بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، كبجمتوتا بليوان كيا برنوتا كنا ككتاب توحيدا أما جلقبنا أكا قجيلا نهردفتن إسنين جدا. Kitaabni kuni akkaan barbaachisaadha. Akkuma as dura dubbanne, warri qomatti haffazdan jabaadhaatii hifzii keessan muraaja'aa godhadhaa. Kitaabni kun kitaaba barbaachisaa, kitaabu tawxiid, kitaaba gartanii guddicha tawxiida irraa waan hir'ateef sharhii isaallee of keessatti qabaa. Kitaaba tawxiidaa sharhii isaa gurguddaa Fathul Majiidii fi Taysiirul Allaamiinillee of keessatti ammata hima tokko tokko keessatti. Kanaaf akka gartanii bu'aa irraa buufattan isiniin jedha. Akkasitti nu hordofaa. Amma gara barnootaatti isin dabarsa. بسم الله الرحمن الرحيم. Barnoonni keenya kaar'aa darsii 43ffaadha. Urjii laaluun maal taha isa ka jedhu irraa baranna jechu. Attanjiim, tanjiim jechuun urjii laaluu jechu. Tanjiim jedhama urjii laaluu, yookaan urjii laaltee urjii irraa waan wahii yoo himte maal jedhama wanti kuni ka jedhu wajjiin laalla jechuu. Baarakallahu fiikum jamiican. Duuba urjii laaluun kuni shari'aa keessatti maal akka qabu wajjiin laalla jechuudha. Rabbiin ol aanee irraa nu haa fayyadu. Attanjiim, urjii laalu. Tacriifuhu, himni isaa. Tacriifuhu jechuun yookaan hiikkaan isaa, urjii laalu wayta jennu maal inni yoo ka jedhamu taate, lugatan akka lugaa Arabaatti, lugatan akka lugaa Arabaatti tanjiima jechuun ta'allumu cilmi nujuum, baratuu barnoota cilmii urjiidha, waan urjiitti rarra'u barachuudha jechuu. Aw ictiqaadu, yookaa yaaduudha, qalbiitti qabattee yaaduudha. Maal? Ta'thiira nujuum. Ta'thiira nujuum jechuun urjiin waa hojjatti jettee yaaduudha, yookaan urjiin waa hojjatti jettee yaaduudha jedha. Kuni maal jedhama ree? Tanjiim jedhama jecha, tanjiim. Tole, isxilaahan, seera ulamaa'ni lafa kaahetti, seera ulamaa'ni aqiidaadha lafa kaayanitti, tanjiima jechuun maal yoo jette, al-istidlaalu binnujuumi, urjiidhaan ragaa godhachuudha yookaan urjiidhaan qajeelfatuudha, calaa ashiyaa'a khaassa, waan addaa wahii irratti, waan addaa wahii irratti, waan wahii jechuu, dhimma wahii keessatti urjiidhaan ragaa godhattee urjii saniin karoora akeeka yookaan urjii san kaayatteen deemuu jechuudha tanjiima jechuun. Aqsaamuhu, qoonni isiidha. Urjii laaluun qooda lama qabdi. Qoonni tokko cilmu al-ahkaami watta'thiir, dhimma murtii isiitii fi dhimma akkasuma urjiin hujiin isii maali, maal fiddi, maal wanni isiin nama gootu ka jettu jecha. Qoonni tokko kana. Kan lammataa cilmu al-asbaabi wattasyiir, waan isiirraa baratanii bara barmoonni isiitti rarra'u kana jechu. Barmoonni isii tokko ahkaama isiitii fi ta'siira isiin qabdu, namni barate maal tahaa eegasii laalla. Kan lammataa cilmu al-asbaabi wattasyiir, sababa waan isiin taatuu fi adeemsa isii isiin itti deemtu kana. Irraa baratuu jechuu adeemsa isiidha. Tole, ilmu al-ahkaami watta'thiir ka jenne suni, ilmu al-ahkaami watta'thiir ka jenne suni maal inni, waan akkamii yoo ka jedhamu taate, tokkoffaa i'tiqaadu, yaaduudha. Namichaan yaaduudha. Maal yaada? Anna nujuuma, urjiiwwan tuni, faacilatun, waa hojjattuudha jedha. Waan akkamii hojjatti? Waan wahii, jijjiirama wahii geessituudha jedha. Mu'assiratun, waan wahii keessatti faana qabaattuudha, jijjiirtuudha waan wahii jedha. فهذا شرك أكبر، كوني شركي قدو. يو أرجيت وهجة جتي، أرجيت وولي قدي قرتني jijjiira jettee, sababa urjii kanaati wanni akkanaa tahe jettee, ta'siirri urjii kuni gartee hin jira karaa kanaan ka jettu taate, shirkii guddaa sitti taatii jedha. Shirkun akbar taati. Tole, lammaffaa, jacluhaa, urjii tana godhuudha, sababan, sababa yuddacaa bihi cilmu lgaybi, ka isiidhaan himatamu wanni fagoo jiru, cilma algaybiin ka isiidhaan himatu taasisu. Urjii sababa beekuuf jecha waan gartanii gaybaa jirullee hin beeka jedhee yoo ka himatu taate, murtiin isaa maal tahaa ka jedhu suni, حكمين إسام، فهذا كفر أكبر، كوني كفر قدادا. مالف urjii laalee waan hin jirre, waan geybaa tokko hin beeka jechuun kufrii jecha. Geybaa Rabbiin malee namni beeku hin jiru. Sadaffaa, ictiqaadu, yaadu, annahaa, urjiin tuni سبب لحدوث الخير والشر، خيري في شر أرقموا في اللي سبب تاتي جدني يا دورا. والله هو الفاعل، رب ما كهجة ضرور أرجين أكنا تانان وأن أكنا تهجت يا دورا، فهذا شرك أصغر، كن شركي تقادا. تولي، علم الأسباب والتسيير كجن سني، علم الأسباب والتسيير كجن سن أمو بكلمة قولنا الاستدلال، رقا قدچودا، مال بالنجوم، يوكاني الاستدلال، رقا قدچودا، بسير النجوم، أدمس أرجيتين، على المصالح الدينية، فايدة دينا الرتي، فهذا مطلوب، كوني برباكسا فايدة دينا فقبو أدمس أرجيتين deemsuma isin deemtuun qofa gartanii ragaa yookaani daliila godhachuun kuni barbaachisaadha. Ka akkamii yoo jette, mislu, fakkeenya, macrifatu lqiblati binnujuum, akka qiblaa urjiin beekuufa. Urjii laaltee, urjii tokko milikkata godhattee, culamaani duri akkas godhanii, Ka'abaa birallee dhaabatanii urjii itti qajeelu, ka kiibaa, ka kibbaa, ka bayaa, ka seensaa hundaa laalanii, achirrallee deemanii, biyyoota adda addaa keessallee deemanii, urjiin kun qiblaatti qajeela, kun qiblaatti hin qajeelu jedhanii akkasitti hubatanii qiblaa godhatan jechuudha. Fakkeenyaaf, biyyoonni fagoon akka biyya teennaa yeroo qiblaan isaanirratti wal fakkaate, yeroo jiini hin jirre yookaan baatiin hin jirre, urjiidhaan qiblaa laallatan jechuudha. Urjiin kun mitirii kanaan Ka'abaan bakka kanaan jirti jedhanii laallatan. Ka akkasiisan kuni maslahaa diinaatiif waan taheef ilmu asbaabi wattasyiir keessa galaa, kuni ni hayyamamaa, barbaachisaadha jedha. Kan lammataa الاستدلال بالنجوم على المصالح الدنيوية. Urjiidhaan faayidaa duniyaa irratti ragaa godhachuu. Faayidaan duniyaa akkami ka urjii ati ragaa ittiin godhattu yoo jette, tokko الاستدلال بها على الجهات, jiha yookaan naannoo wahii irratti ragaa godhatta. Asii achi karaa urjii kanaan biyyi kenna, urjiin kun biyya keenyatti hin qajeelchu yookaan urjii kanaan biyya keenyatti qajeelcha jettee akkasitti ragaa godhatta jecha. Bahaan tahee, dhihaan tahee, bakka ta'e yaadattu yoo biyya biroo deemte. Fakkeenyaaf, keessattuu yoo baharafaa keessa jiraatte, urjii kanaan deemta jechaadha gara biyya keetii yookaan gara haajaa teetii. Kuni فهذا جائز, kuni ni hayyamama. Lammaffaa ba الاستدلال بها على الفصول, jijjiirama bonaa gannaatti ragaa godhachuu. Urjiin akkanaa yoo seenee bona dhufa, urjiin akkanaa yoo bahee bahiinsa kanaan badheessa gala, ganna gala jetteetiniin yoo gartanii kanaan ilaallattes, kuni rakkoo hin qabu jechaadha. Karaa kanaan kuni amma علم الأسباب والتسيير jennaan. Kareefu ammoo علم الأحكام والتأثير, murtii waan tokko irratti sababa urjiiti yoo murteessite, urjiin dhiibbaa qaba yoo jette, تأثير jechuun dhiibbaadha, dhiibbaa qaba yoo jette waan kanaa, urjiin akkanaa kun dhufnaan badde yookaan wanni akkanaa urjiin akkanaa baanaan tahe yoo jette, kuni إما كفر أكبر sitti taha yookaan شرك أكبر sitti taha. Akkasi addaan laallatta. الحكمة من خلق النجوم, faayidaan urjiin uumamteef hoo maali? Xikmaan Rabbiin urjii uumeef maal fa'a yoo jette, waa sadihiif uume Rabbiin urjii. Waa sadiin kun maalii fi maalii yoo ka jettu taate, tokkoffaa إنها yookaan أنها زينة للسماء, samiidhaaf bareedumina, midhaaga samiitiif Rabbiin kenna uume urjiin. Samiin yoo gartanii urjiin qabaatin ni dukkanoyti. Kanaaf jecha Rabbiin kenna سبحانه وتعالى urjii irra kaahee akkasitti samiin ittiin midhaayidee ittiin bareeddee jechuudha. Bareeduma samiitiif uumamte. Takka Rabbi nu Qur'aana dubbatee إنا خلقنا maal jedhe? جعلنا السماء الدنيا إنا وزينا السماء الدنيا بزينة الكواكب. Akkasuma ammallee eenyu naa qara aayaa biraati sana fakkaatti? ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلنا أسمى كيف ستة مرتو بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين. لما جد رجال مسكيسة أرقتا رجا برا أمو وعلامات وبالنجم هم يهتدون. سورة قرتني يسقراني سن نحل مو إسرائيل أه؟ Namni yaadatu hin jiru. سورة الأنعام. وعلامات وبالنجم هم يهتدون أمو نحل tole. Kanaafuu aayaa lamaan tana keessatti sutti wanni urjiin uumamteef maal jedharee abbichi kitaaba? إن أنها زينة للسماء. Samii yoo urjiin bareedde manni maariin bareeda joolle? Maa jettan? Haadha manaa. Bas. Haadha manaati. Bas, haati manaa urjiidha maa? Haati manaa urjiidha? Haati manaa ji'a innu aduudha haati manaa. Ilmaaniin bareeddi. Ilmaaniin bareeddii jechuudha. Agarte, manni ilmi keessa hin jirre, ijoolleen keessa hin jirre, akka mana gartanii samii urjii hin qabneeti yookaan mana ifaa hin qabneeti jecha. الله أكبر، اللهم سلم سلم يا رب سلم. Mana dukkanaa keessa. Nun galchii yaa Rabbi. Tole gaa. Lammaffaa nuhu abbaan manaa ji'a, haati manaa aduudha, nu lamaan nun geenna jetta. Yoo urjiin si jala hin jiraatin maal jira? Yookaan kusuufta fa'aati. Haati manaallee kusuufti fa'a yookaan akka aduu fi ji'aatti urjii kusuuftu hin dhageenye nu. Tole gaa, ijoolleen barbaachisaa jechuu. Warri ijoollee lamaa sadi qofta nu gahaa, tanaa qaraasifachuu yookaan tammaasifachuu dadhabne jettan, rizqii teessanuu harkaan qabdanii gartanii Rabbii walin dhabinaa. Lammaffaan rujuumun lishayaaxiin, shayxaanaan darbatamti. Shayxaana Rabbiin ol aane akka shayxaanni samii ol hin korre isiidhaan darbannaa godhe jechaadha. Malaayikaan urjii tanaan darbatanii achii ari'an shayxaana. Sadaffaa calaamaatun yuhtadaa bihaa, milikkata ittiin qajeelfamanii, ittiin qajeelfamu namni ka ittiin qajeelfamu maal? Gara biyyaa tahee, gara qiblaa tahee, gara matahee haa ta'u, warri bahara keessa deemu kanan beekaa. Warri karaa baharaa kana deemtan urjii laalanii urjiidhaan qajeelanii akkasi deeman jecha. Baarakallahu fiikum. Warri qiblaa laalullee isiidhaan laalee akkasitti beeka jechaadha. Hikmaan urjiin uumamteef isa kana fakkaata. Darsiin teenna ta kitaabu tawxiid ta har'aa asumatti dhaabbatti. Darsii itti aantuun Rabbii walitti nu haa deebisu isiniin jedha. Haga yeroo saniitti nagaha Rabbii keessa jiraadha. Wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Darsiin tuni darsii.